جلی خطر کا پرزیدنتی تانات کنده ساکل اسیر و رتالی موت ما دکتر گرما منتین رو فهم کدین هر رگ دور ولگا آن آبای چو من استی پروژکت و تمیسوم اگر اگر ABCCM جلی کن داری دبالتا با جت آناتی نو جت میکنه ABCCM تو موت ما نکل کلی نافی دکو ما بر نو تمرکانی سو فوج جت اجرا کن جدان دکتر گرما بر تو نیست اجرا کن اتفاقی دمون صدر کا گودیا گف بر نو تکیسن تیچ مکب دو جچونیس آمنی روم من نم بر نو تا ایفا بورو موت ما نان نو رومیا بر در به اجارسیس manneen barnootaa bultii addaa mootummaan naannoo Oromiyaa bara darbe ijaarsisee ammas hojjetamaa jiran manneen barnootaa sadarkaa biyyaatti fakkeenya ta'anidha. Inni kun kan inni agarsiisu xiyyeeffannoo mootummaan naannoo Oromiyaa barnootaaf kennedha. Arras isin keessaa boor doktoroota kan ta'an, piroofeesaroota kan ta'an, hooggantoota naannoo, hooggantoota biyyaa kan ba'an hayyuu baay'eetu isin keessa jira. Kanaaf namni hin baranne waa tokkoofuu ta'uu hin danda'u. Namni hin baranne maatii isaa bulchuufuu rakkata. Addunyaa qaroominaa amma keessa jiru kana keessatti. Kanaaf barnootaaf xiyyeeffannoo guddaa akka kennitan barattoota kana isin gaafachuun barbaada. Xiyyeeffannoo gama barnootaan kenname jiru galma barbaadame akka gahuuf barattoonni barnoota keessanitti cimuu qabdu jedhan bulchaan bulchiisa guddina Hurroo Guduruu Wallaggaa obbo Mirreessaa Fiixee. Manni barumsaa argamuu qofatoon taane carraas hin qabdan barattoonni as keessa jirtan kaayyoo qabaattanii har'a yeroo kutaa tokko barattan boru maal akka taatu mul'ata qabaattanii hojjettanii mataa keessan jijjiirtanii maatii keessan jijjiirtanii biyya keessaniif bu'aa akka taatan amantaa guddaa isinirraa qabna. Piroojektoonni misoomaa ijaaramanis rakkoo jiruufi jireenya isaanii keessatti mudataa ture kan furee fi ta'uutti gammadu jiraattonni aanaa Abbay Cooman OBN dubbisee himaniiru. Yeroo ganna namni illee walitti deemuutiin dhaabbatee jechuudha walitti ce'ee hundamaallee hin jiru jechuudha. Har'a garuu sawadaaniin hojjetameen namni walitti deemee akka barbaade wal argee makiinaan illee akka kanaatti irra deemu. Kanaan dura baqqala karaa kanarra namni deemuu hin danda'u bahuu hin danda'u makiinaan bahuu hin danda'amu baqqa baay'eetti rakkisaadha. Daandiin kun amma nadheen deessu jirti baqqa ambulaansii. Akka gaatti nu gala akka gaariitti nu gala baqqaa rakkidan qabnu. Aanaa Abbay Cooman piroojektoonni misoomaa 17 birrii miiliyoona 3 oliin ijaaramaa turan keessa piroojektoonni daree dabalata dhagaa koobilii magaalaa fincaa fi ijaarsi daandii baadiyyaa gandoota 3 ganda oomii ganda gajjii qaaxalee fi jaree wal qunnamsiisu eebbifamu kan himan bulchaa naanicha obbo Amanuu Mijanaa kanafanis xumuruun fayyadummaa hawaasaa mirkaneessuuf hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Gaaffii misoomaa uummanni qabuu fi tumsa uummata irraa eegamu irrattis mariin jiraattota aanichaa hirmaachise gaggeeffameera. Karaa misoomaa otootti nuuf fufee haamileen keenya hin jabaata dhaloonni dhufus nu ilaalanii jabaatu baay'ee kan namatti tolu'a. Magaalli Fincoo'aa kunuunsuma argitanii sablammii baay'ee keessa jiraata magaala nageenya qabdudha. Kanaafis magaalli kun immoo ilaalchuma naannoo kana jiruutiin yeroo adda addaa misoomni adda addaa argama malee gubbaarraa xiyyeeffannoon itti laatamee fi magaala kanaaf. Aanaan kun amartii qabatee Fincoo'aa qabatee. Nashee qabatee piroojektii qurxummii gurguddaatu ba'uu danda'a. Garuu daandii hin qabnu homa hin qabnu kanarree waan baay'ee hojjetamuu danda'a. Misooma gurguddaatu hojjetamuu danda'a. Kanaaf nu dagatiina. Mootummaan naannoo Oromiyaa piroojektoota misoomaa garaagaraa diriirsuun qonnaan bulaa fi jiraataan magaalaa dinagdeen akka of danda'uuf hojjetaa jiraachuun Dr. Girmaan marii kanarratti kaasaniiru. Xiyyeeffannoon keenya inni guddaa amma baadiyyaa Oromiyaa misoomsuudha. Uummanni keenya harki 80 lafa qotaa horii horsiisa waan ta'eef. Daandii har'a eebbisne kana aspaaltii caalaan itti gammadan oomishaaf oomishtummaan baadiyyaa keessa uummanni keenya oomishu karaan ittiin bahu karaan itti gabaa argatu qonnaan bulaan keenya daandii argataa jiraachuudha. Gara magaalaatti itti baasaa jechuudha. Asii iddoo biraatti gabaa argataa jechuudha. Maallaqa argataa jechuudha. Maallaqa argate sanaaf jiruuf jireenyi isaa waa fooyya'u gara magaalaa dhufu. Magaalaan hin guddatti. Abbaa qabeenyaa fagoodhaa dhufu duwwaa miti kan isin hawwuu qabdan. Misoomni garaagaraa uummataaf akka diriiru ta'es galma barbaadameef akka ooluuf uummanni nageenya isaa mirkaneeffachuu qabas Dr. Girmaan dhaamaniiru. Kanaaf isa kana yoo cimsitan aanaan kun magaalaan kun bakka potenshaalii guddaa qabdu guddachuuf carraa guddaa qabdu gaafa daandiin kun xumuramee shaambuu nagamsaa ba'e Finfinneedhaa Baardaar deemuun karaa kana salphata. Hawaasni piroojektiiwwan ijaaraman kunuunfachuu akka qabanii fi kanneen sababa nageenya irra jiranii hafanis hawaasni tumsuu qabaa jedhan bulchaan bulchiinsa godina Hurroo Guduruu Wallaggaa obbo Mirreessaa Fiixee. Daandii kana kunuunfachuun eeggachuun warri magaalaa koobilii magaalaa kana ijaaramuu jalqabe mana barumsaa keenya kunuunfannee warri baadiyyaa isa qabnu kunuunsineetti fayyadama isaafiif gaafachuu murteessaadha waan ta'eef eegumsa irratti kunuunsa irratti baay'ee hojjechuu qabdu kan jedhu qaba. Nu amma kan nuti gaafannu olitti gaafichi deebi'ee lafarraan ga'uuf immoo haalli nu biraa rakkisee kan jirtu jira waan ta'eef xinnaaf guddaan beekaaf wallaalaan abbootii farmootiin
imma nageenya irratti xiyyeeffanne iddootti deebisne fuula keenya gara mizumaatti gaafa deebisnu raajiin hin hojjetamne hin jiru kan jiru kana sirriitti wal gochuun keenya baay'ee murteessaadha.